Dirqamaan godhu siin jee waan godhuudhaaf yaalu jirtu na fakkaate. Dirqamaan atillee ilma namaa waan taateef anillee waan si goosisuu hin dandeenyee fi yoo sitti hin tolle firraa dhiisuu dandeessa. Sanarra dhaabbaddeetti si jechuu dandeenya beektaa? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoonni ni qaqqaalii. Har'a Aashaan isa asuu fuutu malee itti maallaqa doolaara 100 kana anite asaan dhalaan tun masaanu suma. Har'a edaa asuu na mana anan naantee mana keenya kana naan jette bakkaan sammaan tan har'a asuu yaamee maallaqa Aashaan naa kanite kiisan jaani fuudha. Ibsaa jalaa asuu akkasitti jalaa deemee jira. Anis amma asuu irra dawwaleetii yaama. Nuufaan inni kun kiyya amma ija maallaqa qabu qarshii 200 kana doolaara 200 naa kan magaalaa dhaqadhaattee ani edan immoo firaa baasuu dandeeyyeetiin dhoowwe amma kun kiyyeen jaane amma dhibba tanaan fudhadhee 100 tanaan si fuudhan jaane maallaqa tokko tokkoon si kana yeetiin dhugaatti. Isaan garaan qabdu nagasitti jijjiiran jettee isheen immoo firaa baasuu jirti garaan qabdu qaqqabadhee laala yookiin akkama keessatti laala. Akkama keessatti garaan qabdu nagaa akka jibdii maallaqa garaan baasettee ibsaa kun kan itti lalaa sana shakkiidha. Jala deemeteen waa tokko tokkoon jalaa kana malee kan nu guutuu nu faana tura isin ni yaamame waan isin jettu walumaan daawwanna. Asuu wallahi guyyaa mana dhaqee mana ishee dhaqu asuu mana hin jirtu irratti hin dawwala irratti dawwaleetti yaama haa dhuftu mana dhuftee mana ishee anarraa bantu giisiin dhufte aanan maramuu baattu isin hojii laala. Nam maramtee asuun bisu baattu waan biraatti mana ishee ulaa turan dhaabbatu jira. Dhuftee mana ishee ulaa qulqullina irraa hojjette mana warra ollaa jirti ollaa jirti ollaa wal bira dhaqaa mire mana ollaa jirti haa dhuftu. Asuun dhuftu maafaan tura tamaam. Asuu mana isii seeneetiin jira manni isii mana kanaa mana isii seeneetiin jira dhufuu jirti faana tura hanga isin dhufte. Hai, maal asii goota? Mana hangatiin dhufe. Ha? Mana hangatiin dhufe. Maaliif na barbaadde garuu har'a nagaa fi? Iddoo kalee kootu naan jenneeti. Eta kalee kottu naan jenne. Kalee isaatti mana barbaade kalee mana dhageetiin immoo rabaa isaa qarshii 200 naan jenne maallaqa barbaadadheetiin dhufee doolaara 2 arganne doolaara kutaa kana ittiin si fuudhu bicha nama. Ha? Sin fuudhama. Duraa dhibbatti kan akkamiin na fuuta booti maali ani? Kabiraatiin ni jira. Shiita? Malee ni jira. Malee ni jira. Kabiraatiin ni jira malee. Wayi, ati maal ta'e amma maallaqa kana hanni ta'e ani ilmoo biraa baaseetiin akkasii wal fuunaan si jeeba. Ilmoo akkam biraa wanti ilmoo dhala. Laa, hin fadhu ani natti hin tolu beeyte. Taayaa. Das nan jiru. Ati hogguu duraatu sin fuudhu naan jettee mire. An kalaas abdii mordeetiin jira. Eefati sin fuudhu jette illee kalaas furraa dhiisi yoo na fuudhuun feene illee homaa rakkoon qabu. Bas akkuma sitti tolu. Doo gisee nama mani jedhee dhufe tana. Ni amma ni jedhee dhufee osoo hin ta'in. Inni dura maallaqa nan qabaatu. Ati maallaqa amma kalee maallaqa maatiin si kan hojii ni beekta. Maallaqa inni jira laa. Laa doolaara 100 jiraanii bartaame. Mee Amma kana dhiisi amma kana aruuzaa kun. Duraa 100 Hin qabdu maallaqa. Ani hin qabu ee. Akkamitti? Hin qabu. Maali? Maaliif hin qabu hin qabu gaa? Maaltu baatte doo dhala maallaqa hin qabne akkamitti godhe? Kalaas dhiisi homaa rakkoon qabu waan hafuurri baattee Sin fuudha. Dirqiin taatu beekte. Yoo biyya si fuudha jedhan hayaa jega yaa hongi yaa sin deemaa ta'a. Hayaa ji'ii miti bara. Hayaa ji'ii osoo hin ta'in kaa na fuudhuun Akkam ilmoo dhugaa garaa qabda. Ee garaa hin qabu. Amma dhibba kitte namaa fi nama fuudhee biyya ni beekta. Mana akkuma keessan akka ilmoo garaa qabdu ilaalee. Mana akkuma na geessitee nama raammaruu deemu. Homaa rakkoon qabu adii Si mara hin jirtu ilmoon shakkiidha. Maaliif hin jiran? Shakkiidha akkam? Ilmoon ni hirte tuma dhugaa. Doolaara meeqaan sirraa baasan? Doolaara meeqaan sirraa baasan? Doolaara 200 300 faa. Yoo aruusaan kun ilmoon isaa ta'e sirraa. Hayi namni osoo garaa qabuun ni kaan hin hidhamu. Garaan sirriitti mul'anne. Narratti hin mul'anne ni kaan hin hidhamu reen garaa hin qaba garaa qabaachuun garaa qabaachuudha. Dubaree maaf hin hidhamne namaa? Hin hidhamu kan kaan akka shari'aatti. Akkamitti? Akkasuma qaba. Dhugaanuma. Ee hin hidhamu ni kaani beekte garuu yoo si hin taane ani mallee sumatti nima beekte ani ilmoo teetillee hin dha'a naan jette. Ani loleetillee si wajjin illee lallabaa oolullee Innaa ilmoo biyya guddattee ibsaa dabalee itti ani haa fudhatu. Alaa alaa. Ani ilmoo tiyya dallaan maan guddifadha. Yoo si taate wanti jiraattu yoo si hin taane kan si hin taane ta'e homaa rakkoon qabu beekte. Yaa taa'e sababa kiyyaa jaarsi si dhiise yaa. Sababa kee Ani jaarsi sababa kee sababa keetii jaartii ati jalaa jaartii deemte. kiyyaa fadhaa jechuu jirta. Nama kanallee Amma jalaa muradeen amma ija kiyyaan si biraa deemsan galte. Eetiin naa galtu naa galtu yookiin hin fuudhaa jeeni fuudhi hin taatee takka naan jette. Fuudhii dandaateetti. Ka jaartiin takkaa quba na jeen qabine akka rakkatiin ta'e ija quba hin na jala qabdi. Dhiiroo namaa itti hime. Hin beeknu adda. Hee? Bakka amma fadhaan isa amma fadhaan marraa dhufte nama hin fuudhe. Maaltu sirraa dhufe amma? Amma sin fuudhaa dafee. Dafee maalirra dhaabbattee daftee na fuudhuu Eega yaada. jaartii eega dhaqee jaartii eega eega guututti irraa muradhee hin jira. Eega isaan sababa kiyyaatti dhiise. Asi Ammas maalirra dhaabbattee oguu duraatu na fuudhii gisee na siin jiru sababa keetiin bultii xiyya dhabe na diddee maalirra Abbaa si dhaabbattee. fuudhatti yoon si fuudhe naa si fuudhe na jala bulee naan jettaa kanaafin giyya narraa. Wayiin siin fuudha siin jeere sababa keetiin bultii xiyya dhabe na fuudhii siin jee malee. Giyya narraa dhuftetti yoo taate malee giyya sirraa dhufte yoo taate rakkoo laala. Ammaan kana dhiiroo ala kana waa siin jedhe ani shakkaa beektii ilma namaa kana namanu. Takka ishee waa takka. Maaliif ati nama hedduu wal beekta waan ta'eef illee ibsaatu si sossobinaaf siin jee moo maalirra dhaabbattee irraa kan naa Maaf mana jechuu yeroo jaan ibsaa guyyaa karaa irratti argan bada yoon duraan dhufee gaasa fa'aa duraa seenaa. Ati maalirra dhaabbattee irra kana daftee kana naa Jaartii biyya san jaartii biyya san dedeen aarse. Arra na barbaaddee bar duraan kan si An biyya barbaadee si yaamee si karadhe Arra mirqaan qabu. Maal mirqaana qaba. Manaan mirqaan qaba ammas namni yoo asuma fuute ganda keenya yoo asuma fuute maallaqa si bargina barjinuuti maallaqa namni ijoolleen asuma isaa jalaa fuudhe. Asuma ibsaa jalaa fuudhe. Ati arraan tana waan jiru jira akka manatti Si fuunaan ma riskii jedhama kan dhufte. Si fuunaa riskiin ni dhuftii biro naa himi dhugaa. Walaa takka hin- Maaliif jennaan namni kun karaa fagoo waan wajji deemu deemnu kijibaan bultiin eegalamte akka kijiba waan jiru. Takka kijibaan takka kijibaan. Amma rakkinatti haasaa nama Dhugaa amma dhugaa tana. dhugaa boramaa akkama si geessee nama akka qabdu ilaalee Aha. maallaqa kaan fudhadhee aruuza godhana. Aruuza godhannaa jechuun maal rakkoon qabaatiidha. Rakkoon qabaate. Hayyee haa jedha maal rakkoon. Jaartii yoo barbaade ibsaan jaartii sana haa jennu ture. Haa? Yoo barbaade ibsaan Way jaartii. jaartii jetti fi ibsaa maaltu walitti fidee duuba abbaan fedhe ta fedhe fedhe abbaan fedhe ta Ati fedhe. ibsaa dhiisee ani jaartii jedhi dhiisee hin jiru. Ganaan sama kan ga'a. Arree ibsaa dhiisee amma dhiisnee kanan dhiisnee kanan dhiisnee Ani jechuudha. jaartii hin dhiifne har'a dhiise. Arra dhiistee jechuudha. Edaa qoonqoon biyya biraa deemu naa inni siin jee deemee har'a akkumatti na gabuu olee qoonqoon na hidhee. Maqaa mana keenyaatti duuba konkomaan Maqaa nyaatee hin badu namni jaartii hojii galuu ture kophaa jiraachuu hin danda'u jaartii. Jaartii hojii galuu ture kophaa jiraatu ati ol kaatee maxxanfa kaleetii waan feete godhattee waan feete godhattee nyaatu dandeessi. Maal jennaan dhiira ta'eef namni jee jaartii hin eeggatu. Wallaahi amana sitti hawwitamu. Qoonqoo lafa ol ka'ee si fudhatu aybii osoo jaartii qabdu. Ati gizee na fuute lafa kaatee qoonqoo fudhatte Qoonqoo fudhatu. shaayii faan dhaabbate. Ibdi birane. Ibdi bira shoolaa jira bar qoraan ishiddu. Wallaahi isin shiduun beeku akka kana. Ajaa'iba qabdaa utuun dubbiin dubbii biraati malee waan biraatiif. Haasila. Hayyee kanaas maal akkan qabu maallaqa fidi gaa wal fuuna. Maallaqa kan hafuuraa kente hafuuraa boru bite. Kana fidee kanaas iyyaa qabooda akkuma jireenya na kenniree ana bira taa'u. Sittin kennu. Eh? Laa sittin kennu. Maallaqa na kennee siin jee boo ana bira taa'u maal akkan qabu. La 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 taa'ee jiru maal akkan qabu. Maallaqa akkamitti magaalaa sana deemee. Magaalaa sana deemee. Anumaa sirraa kafalaa ta'u sitee mana jedhe waan barbaadde jedhe. Hayi ana akkamittiin si amanee si jala deemee mana kamaa deemee osoo ijjisu. Tuwa kenna nama maal deemu. Na aha ati nama kalee akkasin naan lolee waamee kanaan jedhee na biraa deemu. Arra sirraa dhufu osoo kee osoo hin ta'in kalaas homaa rakkoon qabu gaa mana akka maaree amma wanta na geessitu immoo. Mana akkuma barumsi keessa. Homaa rakkoon qabu. Homaa rakkoon qabu. Jaartii sana eedan irraa fuutee darbitee eedan anumaa arsitee mataa sinaa riftee. Amma kaasamuntu bira kunneen bira yaane wanni isin jeef ni beekta mashaakila hin fadhu. An jireenya kee keessa murtaa'aa ta'eetiin jiraachuu daddarbaa Bootuma qayyarannaa zinaan ni jira. Bootaa fi jinni hin beeku ani ilma namaa hin deessu. Maaliif jennaan an baatii sagalitti hin dhaladhee namni san baatii sagalii dhalatee jechuudha. Amma akkasitti kaaneeti. Binaa ibsaa sin sodaadhu. Binaa ibsaa sin waan adda. Ibsaan sodaadhu osoo hin ta'in an abbaa feete sodaattis abbaa feete dhiisus jireenya kee keessa nan dhaqu. Arraan tan akkanuma lafaa kaatee itti gammaduu kanaatu na. Maallaqa Miira keessa na galche malee waan biraatiif miti. Hayyee hasi ta'u ammaan tan akka goonu jira. Ani ammaan tan osoo hin deemne dura naaf itti waliigallee viidiyoo tokko inni waraabbadheetiin viidiyoo san maxxanfadhee viidiyoo san waraabbadheetiin viidiyoo san yoon illee maxxansuu baadhe giseen deebi'u illee maxxansuu maa rakkoo hin qabu. Viidiyoo takka waraabbadhee akkasii wajji yaadne. Maaliif jennaan ragaadha viidiyoo ragaa takka waraabbadhee deemaa jechuudha. Akkanuma lafaa ka'ee hin deemu anillee maaliif jennaan namni illee na yaada warri miidiyaa kun illee na yaada waan ta'eef. Akkasii waraabadheeti. Arra moo yaaduu jirta akkuma gurraacha ta'a. Itti akkatti moo goontee. La yaada wanni na naqe ni beekta. Yaada wanni na naqe atillee sin fuudhuu minaamin naan jettee turte. San hunda dhiisee bira kuteetiin jira. Amma arra laa harka. Arrallee ni dhuftallee jee hin yaadne ani ni deebitellee jee hin yaadne. Arra Kanaas kutee ganaan dhufu jee ani maallaqallee dawwaladhe ijoolleen teenya takkallee si ergina naan jaanii suudirra. Akkam godhu? Maal erga baa? Naan jaanii. Ani maaliif jennaan sitti illee yoo. Yooniin kan isin balleessitee illee dhiifama naa godhe jechumaanuu malee dirqi na fuudhi isin jechuun kiyya sana waan hin dogongore na fakkaate dhiifama garuu. Namni kiyya sababa kiyyaa sababa kiyyaa jaarsi sari'ame. Sababa kiyyaa jaarsi sari'ame. Sababa kee jaarsi na Akka keenya jettuu ani anaatu godhe malee waan san waliigalleetti illee piraanka sana. Asirraa fuudhuu ni beekta. Laa yoo irraan qabaatin ammallee arrallee borullee taanaan nan fuudhini Sin fuudha. Homaa rakkoo hin qabu kalaas laa. Lakki sin fuudha Wanni na waan fuudhee sababa kiyyaa dirqama na jaarsi fuutee sari'ame. hojii jiraattuuf hin jiru. Waan Wanni jaarsi na si'echallee na ari'ullee. Si'echaan sin fuudhu yoo Wanni na jiraatu. fuuteen hojii jiraattuufillee hin jirtu. Ani ammaan tana yoo feene deemuullee ni danda'a. Atillee yoo feetes deemuu ni dandeessa. Akkana hin deemne amma kiyyaan jiitan yaa akkana hin deemne yaa. Laa maaliif jennaan sin dirqe malee ani. Wallahi Ati hin fedhii waan sirraa dhufe hin ta'in waan an dirqamaan godhu siin jee waan godhuudhaaf yaalu jirtu na fakkaate. Dirqamaan atillee ilma namaa waan taateef anillee waan si goosisuu hin dandeenyee fi yoo sitti hin tolle firraa dhiisuu dandeessa. Isaan irra dhaabbaddeetti si jechuu dandeenya beektaa? Akkasiiti namallee jeeqee namaa wajjin. Gurraacha kee walaa rakkoo rakkuma gurraacha. Laa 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 dhiisuu Laa maal yaadin rakkoo ati qabu? yaadin sun fuudhaan Sin fuudhaan sin fuudhaa osoo hin Egaa sin ta'in fuudha, ani amma si narraa- kanaa waan rakkina malee fahaatee sin fuudha naan jettu kanaa sin amanu Amma bara. arra narraa dhufte. Arra sirraa dhuftee mire karaa sayyeetti ilaalaan illeen maal rakkoo Wanti ilaalaa kan babara amma si keessa akka ilma waraabdu si ilaalee. Hayyee. Taan bakka. Wal fuuna? Wal fuuna. Iftaan wal fuuna? Yoo islaam. Suruu hin taatu. Aboo. Suruu. Iftaan Kutaa wal boru saawwa sin geessu. Eh? Boru saawwa sin geessu. Haakima laa ifiif hin dhaqaane. Eh? Haakima hin dhaqaane. Qabaan didee maamula kiyyeen naa serga. Eh? Naa maalaa isa kanneen qabaan didee maamula. Maallaqa rakkoo baatullee yoo fayyadamne dhiifadhu maaliif jennaan maallaqa ni kennu barbaaddan. Situ kennaa ammoo ilmoo garaan hin baasin. Ilmoo naan murteessu. Ilmoo hojii kam na godha? Sin fuudha gara. Ilmoo wajjin fuudhamuun ta'u haala. Maaf hin taane? Yoo hangaan ilmoo dhalu nama suruuftee na fuute qofa malee ilmoo wajjin fuudhamuun ta'u. Hayi Wannaa gosi jaartin. Ni danda'ama sana akkasii danda'uu baannaan ni dhiista malee wanni biraa hin jirtu. Akkamitti? Akkanumatti ni danda'ama siin jeeba. Akkamitti mee? Hanga dhibee amma Laa baatii ammaan tana baatii sadiimi. Ganaa asirra waan lafe baatii irraa masruufa Baatii ja'a guutuu? Baatii ja'a guutuu miti Baatii ja'a guutuu baatii homaa rakkoo hin qabu. Homaa rakkoo hin qabu. Baatii ja'a guutuu maal sitti Dura ilmoo ittiin si fuudhu yaantu ilmoo namaatti Ilmoo giseen dhale giseen khalaas ilmoo Abbaan eenyu ta'e? Abbaa sun kan maree abbaan ibsaadha kaa ilmoo. Inni mana hanga itti hidhatutti haasii danda'u mana hin danda'u. Ibsaaree khalaas bari. Ani gosa gowwanni. Yoo atillee irraa hin qabaanne yoo dhiisnellee homaa rakkoo hin qabu. Akkuma teessu. Eh? Sababa kiyyaa ijaarsi Nin taa'e nin taa'e yoo aybiin hin jiru. Akkamitti? Yoo itti nam fuunillee yoo sin masruufu lakki illee jettee kadiddu taate an taa'ee kophaa kiyya taa'eetiin ilmoo hin guddifadha. Hanga san ilmoo kiyya guddifadheetiin Laa mi'a ittiin barbaadadha. Dhis ilmoon takka forora gurraati itti Oromoon itti kadhattuu numa guddisa takkitti sanii kadhadheetiin ni guddisa. Akkaan Sitti itti maqaa guyyuma dhabdu sana akkuma eenyu si geessine. Laa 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 dhiistanii guyyaa dalee san itti yaadeeti walirra kaa'adha. Miskiintitti ilaalate wallaan ta'a. Miskiinummaa laa miskiinummaa qabaachuu kan Sababa kiyyaa deemtee bakka ilmoo hin baafne sin fuudhaa sin fuudha. Sin dirqoo ani mana garaa qabdu waan nan fuune eeggattee akkasii yoo na Sin fuute fuudha amma ati maal? Maali? Laa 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 Yaa taa'e. laa. Maaluma kaasin kan dhageette si. Maallaqa fidi gaara na bira taa'u maa rakkoo hin qabu. Maaluma sitti hin kanna. Ayin akkana. Ammoo ilmoo hin baasin yaa. Ilmoo kalaas hin baasu. ni Maallaqa wayiin bitatteeti kaan boruun hin fide. Boruu. Meeqa fidda boru? Boruun 500 ni jira. Doraa 500. Doraa 500 ni jira. Doraa 500 kalaas dhiisi gaa guyyuma ol fuunu baasa. Wanti nu bara bara kophaa jiraatu dhabee gaa nama sin fuudha. Na bira dhuftee waa nyaattee deebi'uu ni dandeessa garuu. Si bira Maallaqa dhuftee- akka na harka na dhukkubee. Akkana mustagaa kadhatutti hin qabee taa'u. Maallaqa kanaa hojii waan fite sin kennu sen. Hayyee haa kalaasumaa rakkoo hin qabu. Tana sharafeetti hin kaamu kanuma taates. Feetu akka feetu godhu tana. Hayyee kalaasumaa rakkoo hin qabu kalaas tamaam eegeetti ilaala. Ka'eetiin viidiyoo tokko waraabbadhee hojii haala. Hayyee.